guyarako abba barabara wananchite sitafi amika wananchite sitafi anatu beka hirko guyarako abba barabara wananchite sitafi anatu beka Waqako Yesus ko ola mudam qabni qulqullul mawaqa alfaaf omega haadha ko abbaa ko obboleessa ko obboleettii ko fira ko michuu ko hiriyaa garaa ko uffata ko nyaata ko bishaan ko dhiiga ko lubbuu ko Yesus ko waan hundumaa ko ela baasene woshilaganda Ela mama selebon de gedene mashila ba mama selebo hallelujah ila masila amen sifi qalama fi waraqa walitti buuseen walalo barreessa sagalee koo baasee yemmuun yeedaloosu onnee koo dhikkisa afurri kee na guutee keessa koo dhangalaa'a waa'ee kee lallabuun faarsuun anaannat turga'a Wanta ani laallanne keessa hin galu dhimmi habbaa qaba waa'een kee garuu dhimma kootisiif na dhukkuba yeroo si hammeessuuf tokko faansaa saaqu anaan nama deessu jechoonni si qeequ si beekee si wallaalee isa si hammeessu amma si beekurraa hittanima amma ati geessu yaa jaallatamaa michuu koo Yesuus walaloo kana siifan barreesse garaa kee itti haaciisu yommuu wanaaf dhageesse kana biddatu qeeggubaa biddaa beeka gowwaan qalbiin qabne dogoggora keeka Yoo si lakkaayyuu kasin beekne maqaa kee gad buusee ittiin faradu hin komadhu nama qalbii buusee Yesuusin gad buusuuf jecha soqaa hooqaa hola kan cubbuun laphee irratti marge anoo danda'ee si nammeessu lafa qoosaa miti fannoo irratti si argee anoo danda'ee si nammeessu lafa qoosaa miti fannoo irratti si argee warra humni hamma laajuuf isaaf waaqa gidduu godhe Yesuus haadhoo hojii koo keessa maa galtattiin jedhe inni si gani Yesuus duhee hafe jedhe attamitti hamanaree nama durba shan fuudhe waaqni biyyoo lafaarraa fuudhee of fakkeessee miidhagsee nama edeen jannat keessa kaa'e namni seera waaqaa cabsee du'a ofitti fidee cubbuudhaan biyyootti deebi'e silas tuwee supheerraa hojjetamtee mukan taatu waan ta'eef cabuun oltu kan biyyoorraa dhufte biyyootti deebi'uun oltu du'a addaan nutti fidee cubbuudhaan balbala si'ool saaqee Kiristoostu nurraa cufee fannoodhaan jireenya kalaqee Kiristoostu nurraa cufee fannoo irratti jireenya kalaqee Arras galatomi boris galatomi Yawa galatomi Yesus galatomi Arras galatomi boris galatomi ka Yesus ko ati Kristos bifa waaqayyotti nuuf mul'ise duunkee lafaaf samii waaqaaf nama walitti araarse jireenyi keenya si wajjin waaqayyo keessa dhokateera guutummaa waaqayyummaa si keessaa mul'ateera cubbuu keenya irra kan fayyine miti hoolaa re'ee lukkuu qallee miilli lubaatti funyoon hidhamee haasaa dhiyeessuusiin olle fannoo kee irratti warra qilleensa keessaa gooftummaa qaba salphiste humna kan qaban harka duwwaa hambiste karaa kee furamuu dhiifamuu cubbuu arganneerra wanta nutti hin tolle nurratti caafame waan inni nurraa barbaadu karaa seeraa fannoo irratti cunqurfamuu keetiin iddoodha badeera kanaafan jedhee waan ancitee sitti hafeef anatu beekaa eeyyee anatu beekaa duuni karaa nama tokko addaan dhufee hamma bara Museetti mo'eera addaan fakkeenya isa dhufuu ta'eera akka irra daddarbaa keenyaa miti abbaan siin tola nuuf kenneera amma karaa keetiin laphee koo keessa kaawwame seerri kakuu moofaa dhagaa irratti caafame si wajjin awwaalamne si wajjin kaanerra kanan fayyee bofa gogaa laalee miti coba dhiiga keetii fannoo irratti argeetii coba dhiiga keetii fannoo irratti argeetii warri coba isaa argitan harka keessa walitti buusaati haleluuyaa haleluuyaa gaafan quufee ba'ee mana keetii qabeenyaan qabu hiradhee bakkeetti xanniin na dhoofte dhabee waan nyaadhu garaa koo guuttadhee beela keessa darbee naftee booyyee kajeelee kanarra garba kee ta'ullee wayya jedhee mana keetti qajeelee isati bobaa kee jala na kaawwattu na hammattu ho'a kee sana baree qilleensi isaan bubbisa qorri isaa sin cimaa hanoo bakkeetta weeraree
naasuudhaan nattaasuuf tajechi kee namatti tola. Kan hongeen na dhooftee nyaata dhabamiti jaalala. Waanan dhugu dhabee hafuura keessanas dheebodhee garaa koon na booree abbaa koo jaalala keessa na yaadadhee. Kan sigituun dhabee kanas qabee sanas qabee garuma keen ilaale garbuma keelleen taasilaa carraa mucummaa dhabee nan deebi'ee jedhee murteessee karaa qabbe. Kottee koo dhageessee natti fiigdee foolii kiyyas beekta. Na sinirraaffanne ammayyuu na jaallatta. Kanaaf jaalalli kee gubee toona waadaa. Abbaan akka kee jiru atoo hundumarraan addaa. Abbaan akka kee jiru atoo hundumarraan haddaa. Cubbuun kan koo qofti danda'ee hin baadhu baay'ee ulfaata. Maaltu danda'e cubbuu hamma nama kanaa baata? Sinsi yeellaasifni anaaf jecha waaqarraa nama ta'u. Anatti yeella'u maraatus fakkaadhu waa'ee kee dhugaa ba'u. Anoo waloo keeti siifan walaleessa waa'een kee afaanii nan buutu. Laalusaas naqu beekasii nalaa jireenya akka dhooftu. Ati Yesuus sagalicha safoon uffate hoolicha waaqayyoo saduu nama hundumaa fudhate. Qaanaa Galiilaatti daadhicha eenyutu jijjiire kan dhaqdhabni isaa minyaa'ee hundumarra caale. Nama waggaa 38 dhukkubsatee haal takkaan fayyiste warra mana keetti bitee gurguruu gadi yaaste. Ishee yerootti bineensi bishaan dhugu lama guutu cubbuu isheen dhokattee dubartii Samaariyaa cubbustuu fayyisuuf itti dubbatte. Bishaan gubbaas adeemtee tagaf gootee qilleensa nama jeequ bubbisee buddeena 5 fi qurxummii 2 situ nama 5,000 nyaachise. Buddeena 2 fi qurxummii 5 nama situ nama 2,500 nyaachise. Maal kana qofaree Alaazar du'aa meeqa bule kaaste dubartii hadheeffamte ati bilisa baaste garaa namaa isa dhokataa situ arga qoree Zakkiyoos gabaabaa situ argee isa hojjaa isaatiif muka kore kan kee himee fixu fayyiftee tas jaamotaa si kan dheebote kan dhugu yaa bishaan jiraata si kan dheebote kan dhugu yaa bishaan jiraata. Maaliif nama siin jedhu ree atoo namummaan keeyyuu waaqa masicha jiraataa ilma waaqaa ta'uun kee haqa. Gara laafummaas yoo ta'e harreedhaafuu gaddeessitu hiike ciminas yoo ta'e mallattoowwan sana situ hiike gootummaas yoo ta'e yaarikoo barootaa ijaarsa diinotaa hojii daabiloos diiga jaalalas yoo ta'e situ bakka nama hundumaa dhiiga. Beekumsa tananne qodumoosin afaan qabachiiste qoratanii fixne beektonni dacheeti bal'iste yoo ulfinaa sagaleen kee akka hursaa bishaanii ijji kee barbada qulqulloonni waaqarraa hunduu addaan kufee siif sagada rifeensi kee bareedaa baay'ee calaqqisa. Jechi afaan keetii billaa dhagar lamatti mura qarrisaa. Yoo gaduuf deebisuutu miila bartootaa dhaqee yoo ol buusitu mirga baay'uu dhaqee. Waa'ee kee walaleensee fixu jechootaan katabee ammana siin jedhu guddummaa keef daangaa dhaabee amman xiqqoo sibee burraa si faarfadha. Ammati dhuftutti waa'ee kee lallabaa faarsaa walaleessa gaafati dhufte immoo si faanan gara biyya kootti barrisaa si jaalladha Yesuus koo.